Farsoollee dhugin, jimaallee nyaatin. Maali? Ummanni xabiibni kun fayyaa ilma namaa guutuu guututti irra ga'anii jiran. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa waan takka haraam irratti hin godhu. Waan manfa'aan isiitii fi madarraan isii wayita wal bira dhuftee madarraan isii irra guddoo malee, Rabbiin haraam hin godhu gabroottan isaa irratti. Waan gabroottan isaa irra rakkina fiddii beeke, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa irratti haraam godhe. Mee alaa wajhil misaal, muka amma jimaa eegeettan kana bu'aa isaa irraa takka eenyuun nu hima? An rakkina isaa irraa 10 dubbadhee bira dabala. 10 yoo akkam xiqqaate. Yeroo duraatiif Nabiyyalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam naha an idaa'ati maal, kariha lakum salaasan, waa sadii Rabbiin isiniif jibbee jira, an idaa'ati maali, horii balleessuudha. Meeqaantami ka warri isaa waan nyaatu hin qabne, ka liqiin jimaa mataan baate, meeqaantami dhoysaa qaba? Ka lammadaati, Nabiyyalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam khamsa daruuriyyaat, waa shan ta shari'aa Islaamaa keessatti dirqamni namayyuu irra jiru tiifachuun isaa. Abbichaa dura du'a osoo shari'aan hin jenneeni. Waa shan yoo amma namni dhufee fayyaatee tana sirraa fudhanna jaan, namni ani jaan. Qaama ilma namaarraa bakki akkaan jabduudha lafee fi ilkeen. Nama jimaa nyaatu ilkeen isaa maal taati? Waan sin jedhu, ilkeen teenya adiidhaa jaama. Ilkeen yaaboo gubbaan laalinaa deemaa, keessaa gabboo halaala. Gubbaan laalina. Horii balleessuu keessa jira. Yeroo gubuu keessa jira. Naamusa ifillee balleessuu keessa, waa hedduu keessa jira. Isiniif ibsuudhaaf sa'aan sa'a jimaatii miti amma. Ka nyaatu haa nyaatu, sun rakkina keenya miti. Yasaluunaka, si gaafatan, anil khamri, farsoorraa si gaafatan. Wal meeysiri, qumaararraa si gaafatan. Rabbii wayita aayaa Quraanaa buuse, ummanni magaalaa Madiinaa farsoo dhuguu ture. Wayita kanaa garaan dhumaa dhaabbatan. Anas ibnu Maalik ummanni baadiyyaarraa qarbata meeqa fidan, asuma fuudhee zanyaa keessa kaayee karaa raabeesse. Akkana taanee, akkas taanee, khalaas. Qul fiihimaa ismun, yoo dhugaa dubbanne, magaalaa Itoophiyaa, Yaman, Soomaaliyaa, Jabuuti, ummanni kun limaadaa takhallafat an irrak? Maaliif attaqaddumaat alhadaari, tarkaanfii duniyaan if dura deemu jirtu kanarraa maaliif booda gad hirkifaman? Hawaasa isii keessatti maal ala 99% bas mustakhdimu hada shajara, mukuma nyaatan. Wanni ati agartu, namni salaata duurii eessa jira? Dachiin tun hin fuute heddommina. Asrii hoo salaataa dhume moo nama kana imala deeme moo biyya biraa kutan eessa jiran moo salaatuma zuurii waajiba? Yaa jamaa'at alkhayr, mirgaa bitaa laalame, mirgaa bitaa laala. Maghribni hoo, ishaa'iin hoo, subiin zuurii eessa akkasi dhufan? Cufti gabbaanii kun aluma kana jiran, bakka waan ganda meeruu kana achuma jiran, sa'umaas sa'a sun asumarra goranii kutan. Asriin hoo nyaachuulleen akka qabdi yaamoo. Mee ilaala mirgaa bitaa. Amma jimaa haraam godhe miti, baaba haraamiitii fi baaba halaal hin jiru. Waan tokko osuma inni halaalillee, shari'aa Islaamaa keessa yoo bu'aa takka irraa argine, darsa keessaa guurrattee deemte, waan takka faayidaa hin qabu. Durillee biyya waan jaan gabareen dachiin qottii, yoo kana hin nyaanne mirqaantu. Atoo maal goota nyaate? Dachii qotta? Waan ati gootu jira? Sumunii shilingiin gootu, shilingii sumunii yoo goote malee. Wallahi, sumunii takka shilingiin gootu, shilingii sumunii yoo goote malee. Guddinaaf deemu namni kasaaraaf manaa ba'a? Kasaaraa bara ganama lafaa ba'an amma subhaana dabraa biraa amma bara garuu warra Rabbii waa kanaan mokkori, yeroo nyaattan ittiin gammadinaatii, wallaahi Rabbii keessan karadhaa akka Rabbii waan kana isin ajjeese nilleen gammadina. Xayyibaata, subhaana, yoo kun xayyibaata ta'e, Rabbiin xayyibaata ni dubbanne. Yoo kuni khabiisan ta'in, khabiisni quraa Rabbii keessa jiru. Farshoo fi jimaa, farshootu irra laaftu hujii isii keessatti. Maaliif? Farshoo yoo dhuyde sa'a meeqa keessaa baate? Sa'a 5 nyaata? Wallaahi, daqiiqaa 30 bira mana farshoon teessa. Bayi keessaa dhuydee bayi. Halkan farshoo riba sin argiti, wallaahi akka saree rafa ganama, halkan rafaa bula. Akkasuma akkam farshoon yeroo sirraan gubduu, halkan illee riba sun. Farshoo dhugaa jechuutti hin jiru, quba qabaadha, tana quba qabaadha. Namni jimaara taa'u guyyaarraa sa'a 8 ila halkan sa'a 3, bal inumaa leeyla nahaar, warra guyyaallee eegalee halkan itti bula. Akkasuma akkam halkan haayee guyyaa nyaata? Maal rafne halkan? Wanni taa'uuf maal? Eenyu fooqii nuu jaari jeen jira? Mee mirgaa biteef ilaala. Farshoo fi jimaa yeroo ammaatti rakkina isiirraa jimaa irra bada. Farshoo tana daqiiquma 30 dalagaalee deemtee dalagan. Namni isaa kana nannaa'isu manaa illee hin bahu. Farshoo naafadhu illee hin jedhu. Shiishaa fidii, tamboo hin qabdu farshoon. Farshoon kophaa isiitti of dandeessee jirti. Fudhattee kutte keessa. Kunii fi caaceessee oguu takka achi kadhi, oguu takka ibidda fidi, oguu takka hafadhu, makaddaa shan guutu. Maali sheekha wannummaan haa wallee? Farshoo wallee hin feetu, 30 keessaa dhuyitee baatee. Mee aboo, gamaa gamana if ilaalame, gamaa gamana nilleen mirqaanina. Hogga namni jumaaraa dubbatu nilleen dallalinaati numa laalame. Meeqaantami warri abbootii teenyarraa jimaa nyaatee booddeen isii osoo hin tolin duniyaarraa galan? Wallahi, booddeen isii osoo hin tolin duniyaarraa galan. Isinitti if kaayiti, nama jimaa nyaanne tokko fidi as kaayi, sadarkaan irra jiruu fi taatira jirtu laal. Nama dhamaa tokko ka jimaa nyaanne ka karaa deemu nutti hin laalin. Nama tokko, nama saalima ka jimaa nyaanne tokko fuudhi as kaayi, ati fidi as kaayi. Darsii ganama qaraataa sa'a 8 gattee isa ila hanga halkanii asriin fuunnoo shiishuma isaati. Qiblaan waa'ummatti nyaatu kana qiblaa gara maali kun? Salaata asrii, as-salaatul wustaa wasiyyatu min nafsi sallam tolchaati beeka bira dabara. قل جي يا محمد فيهما، farshoo fi qumaara sun keessa، إثم كبير، dilii gurguddoo jira، ومنافع للناس، bu'aa ilma namaallee keessa jira. Yeroo sun immaa siin jaa gabbaani poolisiin hin qabu. Hayyee, kunillee manfaa isaati. Wanni Nairobii keessa jiru poolisaa nu qabaa. Poolisii nama qabu bar dhiiraa bar qabamtumaa qaba. Miskiina homaan qabdu, yoo miskiina taate isaaf iddeen jaa dabaraa yoo bira hellee maali hookoon waan ijoolleen sodaachisan kuni gartee masginni kana maarree sheekha baluun nyaatee sheekh fulaanii kana. Yaa akhi, sheekh fulaaniin fayyaa qaama keetiitiif wakiilaa miti. Fayyaa qaama keetiitiif wakiilaa miti. Tolchii hubarraa guurii beeka. قل يا محمد فيهما، isaa lameen sun keessa، إثم، dilii gurguddoo jira gama diinaatiin، ومنافع للناس. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Qumaara horii namaa akkanuma gamaa gamana dhawanii keessaa baan. Yeroo ammaa duniyaa irratti qumaara namni cheekaan taphata. Waan nama shilingii 10 fi qarshii takkaa fi akkana walitti babaasa kanaan cheeka wal qabsiisanii fi cheekaan taphata. Cheeka beekanii meeqaan ta'u warri appaartaamaa gurguddaa wal qabsiisee taphatu duniyaa irratti qumaara. ومنافع للناس وإثمهما، dilii achirraa gad dhuftuutu، أكبر، irra guddoodha، من نفعهما، faayidaa isiirra. Zaahira faayidaa ni qabdi, faayidaa ni qabdi. Mirkaantullee waan siin jawaabu ammoo akka mirkaan kitaaba laalla jaa. Subhaanallah, kitaaba rabbii kana nyaatee laalta. Kitaaba rabbii ganama wayita subii haati subii salaati taa ilaal. Kitaaba rabbii halkan ilaa isaan deeqa ilaal. Eegalaa kana nyaate taa ilaal. Maa ifi irratti ta'e rakkin kanaan nyaattee kitaaba rabbiitu laalin maal si godha? Jaruma fayyaa qabdu hasammuun teessi qabattu laali. Kitaaba yoo beeda kan nyaatu kitaaba rabbii samu sadi ittiin itti karaa ittiin irra naqata irra naqatin humaan qabu. Yoo nyaata akkuma nyaatuusi kitaaba illee duraa fuudhu karaarraa. Yeroo sun lubbuu teetiin laalaa ifi dhagaatuma nyaatu karaarraa bahi. Yoo ammoo kitaabanii laaleeti irraa ka'u fundiyaatu, irraa ka'u fundiyaatu. ويسألونك، سقافة يا محمد، ماذا ينفقون، صدقاء مال خن النجاني سقافة. قل العفو، وهم يسن رافع الرحمة. ويسألونك سقافة ماذا ينفقون، وان راخنة ترى سقافة. قل العفو، وهم يسن رافع الرحمة. واني راخنة هريد مالي. نبي الله محمد فني قافتني أي الصدقة أفضل جناني جهد المقل، xiqqoo qaba irraa kannatu kalammadaa dhufee gaafate. أي الصدقة أفضل؟ قال ما كان عن ظهر غنى، وهو sirraa fi kannachuutu bareedaadha akka booda. ولا تلام على كفاف أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Isheen ol maaliifi osoo qabu dhibbaan qabaa dhibbaa kannadhee laaqana dhabeen hin taatu ta qabdutti fayyadamii waan sun irraa si hafe kannadhu. العفو ما غبر وبقي، amma waan sirraa hafe irraa kannadhu. كذلك، akkuma sun، يبين الله لكم، rabbiin addaan isinif babaas، الآيات، aayatoowwan isaa، لعلكم تتفكرون، akkatti gallalaaltanii waan bu'aa isinii qabu, waan takkaa waan rakkinni isin fidu، والآخرة، aakhiraanatti illee waan bu'aa isinii qabu rabbiin سبحانه وتعالى addaa isinif babaasa. وهذا بالله التوفيق. Amri aayaa sun qaraabee keessaa baane wanni farshoon kitaabni maqaa dha'e, wanni maqaan hadiisni deeni takkataa, ولكن عموما waan ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم aayaa quraanaatii fi hadiisni nu dabarsan malee sun maali? كل ما خامر العقل، waan sammuu namaa jijjiireenye sunirraa. Amma mukaa waan shiishaa yaani kana beekanii miti? Wanni kuni من أفسد المسكرات، irra badaa farshoo irraa illee. Nama dhugu gaafadhume, yeroo dura dhugu akka isa godhu dachii tana isaan maree gidaara isa qabsiisa. Maaliif? Humni isaa guddaadha. Kaan suuta sakaasaa kun yeruma duraati qabattee dachii tana si garagala gidaaratti hirkatee akkasi dhugaaga dhugu dhugee san booda beeyfata. Beeyfachuun isaa sun sammuun isaa gogamtee jirti likkita. San booda halkan keessa dhaqii gaafadhu, namtichi sun numa haqisa galgalu. Innahu lam yashrabahaa innahu maal jedhe hattaa taqayyaa jedhan, haga haqisu takkatti farshoo dhuge. Guyyaa dhugee halkan numa haqisa, guyyaa dhugee halkan numa haqisa. Yeroo dura dhugu sun mataa kana isa garagalchiteeti gidaara isa qabsiisti. Silaa mataa nama garan galchine akkas isin godhu wanni sun kulliyyan waan sin jaan. Amma Arabaatu nuf fideedha. Arabaan nuf fideetii naannoo isaa nuf fide. Arabaan nu ergame malee Muhammadin nu ergame. Muhammadu Rasulullah, Muhammadin nu ergame malee nuti namni Araba jaamu qofatti gartee dhufee waan da'awaa nu godhee miti. Kan nutti ergame Nabi Muhammadii. Arabaa karaa godhee osoo hin ta'in Nabi Muhammadii karaa godhe. Arabaan nu fide. Ayyaa, Arabni nu fiduun diinaa miti. Waan diinaa ta'e ni fudhannaa, waan diinaa hin taane wanni diinaa jaanii jala deemaniif takka illee hin jirnaan. Fi duniyaa wal aakhirati, duniyaa fi aakhiratti illee waan bu'aa isinii qabu Rabbiin subhaana wa ta'ala addaan isiniif babaasa akka isin itti yaaddoytaniif. ويسألونك سقافة يا محمد عن اليتامى، يتامى را سقافة. ويسألونك سقافة عن اليتامى، يتامى را سقافة. والنبي آية النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام ويتمدينة رفل آية قرآن خيسان رب يجرى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. آية أخرى ربنا نمو يتيم برا قبو ناتا يتيما في الرحبة بس ناتا رقاتي يتيما تدياتا يتيم خبا قالتي خبا ناتا. Wayita kana nyaanni yatiimaa bulee ganna kanan garraa nyaata nyaatan kaan gaduma naqan. فعظم ذلك على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، sahaabaa ergamaa Rabbii irratti ulfaate dubbiin sun. Wayita kana dhufanii: "Yaa Rasuula Allah, aboo kun ijoollee yatiimaatiif nuti mana keessa waliin jiraannu nyaanni isaanii badaa jiraati, jireenya akkamii jiraanna, nutti ulfaate" jennaanii aayaa kun buute. قل يا محمد إصلاح لهم إصلاحكم معهم، isin gartee tola isaanii waliin oolchuutu, maal isaanii waliin tola walii ooluutu خير لكم irra isiniif gaari. إصلاح لهم isaaniif toloo jechuun wal gargaartanii jireenya keessa waliin oofatuutu خير irra gaariidha. وإن تخالطوهم yoo walitti dabalattan فإخوانكم isaan sun obboleeyyan keessanii. Wanni nuti irraa isin dhorgu jirru إنما يأكلون أموال اليتامى ظلما miidhaadhaan. Aayaa suuratu nisaa nu dhufa: ولا تأكلوا أموالهم إسرافا وبدارا أن يكبروا. Nu guddatan jettanii ijoollee xixiqqishoo daftanii horii isaanii xaarxaar gootanii ammallee dorgomtanii horii isaanii duraan balleessinaa wanni dorgame sun. والله rabbiin guddaan silaahu يعلم numa beeka المفسد nama badii dalagu من المصلح ka gaarii dalaguu fi ka badii dalagu Rabbiin addaan beekaaya. والله rabbii يعلم ni beeka المفسد nama badii dalagu من المصلح ka gaarii dalaguu fi ka badii dalagu Rabbiin addaan beeka. Nama badii dalagu beeka, ka gaarii dalagu reetee likki nama badii fi gaarii dalagu Rabbiin addaan beeka. ولو شاء الله osoo Rabbiin fedhe لأعنتكم silaa isinitti jabeessa. Horii yatiimaatti guutumatti zulmii ta'uu baatte ittiin dhiyaatinaa jee Rabbiin isinitti jabeessa. Kanaaf suuratu Nahlii fi suuraa bakka biroo nu dhufa horii yataamaarraa yeroo dubbatu بالمعروف haala gaarii waliin jiraadha, haala gaarii nyaadhaati. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Haala gaarii waliin nyaadhaa. Yoo ammoo Rabbiin qabeenya sun malee kabiraa sii kanne horii isaanii akkanumatti kaddamii, yoo ammoo miskiinummaan si jiraatte atilleen akka aadaatti irraa nyaadhu. ولا تأكلوا أموال الناس zulmii fi roorroodhaan malee horii yatiimaa fayyadamuu wanni takka illeen kan dhorke hin jiru. متى إذا احتاج الرجل إلى ذلك abbichi taligaa waan sunii isa harka jirtu yoo yaadame nyaachuu danda'a بالمعروف haala beekamaadhaan. إلا بالتي ولا تقربوا أموال إلا بالتي أحسن أحسن سوخن. وإن الله ربي قدان عزيز انجفتان انجفتان حكيم وقيس واجفا بكيس ملتخاو. ولا تنكحوا hin fuudhinaa المشركات isii waaqeeffattuun fuudhinaa حتى يؤمن haga isiin amantutti. ولأمة gabrittii مؤمنة Rabbii sitti amanteetu خير irra caala من مشركة intala waaqeeffattuurra ولو أعجبتكم بجانب المال والحسب qabeenyaa fi gosaa fi beekumsaa fi bareedina isiitiin illee yoo isin jaalachiiste isii sun hin fuudhinaa. Gabrittii mu'minaa takka ta'umaadha kan beekne fuudha. ولا تنكحوا isinilleen hin fuudhina, hin heerumina المشركين dhiira waaqeeffattuudhaan hin heerumina حتى يؤمنوا haga Rabbii isaanitti amananii. ولعبد gabricha مؤمن Rabbii isaatti amane خير sunturra caala من مشرك gabricha maali nama waaqeeffataa. Walaw a'jabakum, osoo isinitti illee miidhaage, bareedina qaamaa, sammuu, qabeenya, diina, maali, gosaan waa cufaanu fi miyaadiin ilkul, walaakin khaalii min alcibaada, yoo ibaadaan qabaanne hin jaalatina. Ulaa'ika, warreen akkasiisu, yad'uuna, nama yaaman, ila annaari, gara ibiddaan nama yaaman. Ibidda hooseen isin jaan. Jireenya isaanii walii yeroo eegaltu, waan yoo ati waan sun daleeyte ibiddatti booda si aansaa si daleeysan. Nama tokko ka salaata hin qabaanne yoo mana galte, almaraatu alaa diini khaliilatihaa, haati manaa diin abbaa mana isiirra jirti. Yoo abbaan manaa ka ibaadaa hin qabaanne taate tahe, isilleen booddeen si sanuma. Walaa tunkihu lmushrikiina hattaa yu'minuu. Meeqaan ta'e marraan tana namni waaqeeffataa fi waaqeeffattu mana gara galchee taa'uun. Nama islaamaa tokko, haafiz ala salawaati lkhams, ka yeroo sa'a 24 masgida dhufu, jaartiin isaa hin salaattu mana keessa. Meeqaan tam intaloo mutahajiba, mutasattira, mutaaffifa, wa zawjuha mushribu khamr, ka farshee dhugu kana, khalaas nilleen salaatu. Meeqaan tam hedduu cinqii duniyaatti nama geesse jechuudha. Wanni akkasii sun cufti dhoorgaa. Wallaahu, rabbiin guddaa, yad'uu, isa yaama, ilal jannati, gara jannataa. Nama islaamaa, nama ibaadaa qabu fuudhaa. Sababaa isaa waliin jireenya ofuutiin booddee jannata taatanii, booddee jannatatti taatan. Wal na'am wal maghfirati, gara araarama isaa, bi'iidni, ayyama isaatiin rabbii karaa isinii laaffisee sunitti isin yaamaaya. Wayubayyinu aayaatii, rabbiin addaan isiniif babaase, linnaasi, ilma namaa kanaaf, la'allahum yatadakkaruun, akka isaan ittiin gorfaman. Dubartii bareedinaa miti. Miizaanu shari'aa laysa bijamaal walaa bilmaal. Bareedinaa fi qabeenya osoo hin ta'in. Tunkaxu lmar'atu liarba'in: limaalihaa walijamaalihaa walihasabihaa walidiinihaa. Fadfar bidaati ddiin taribati yadaak. Ta diin qabdu keessaa filadhu. Waan jeergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam, bareedinni isii sun isii daguun mala, akkasuma qabeenyi isii sun isii jallisuun mala, bareedina isiitiin dagamtee. Falidaalika fadfar bidaati ddiin taribati yadaak. Wayas'aluunaka, si gaafatan, yaa Muhammadaw, anil mahiidi, haydii irraa si gaafatan, intaloo xaara hin qabne irraa si gaafatan. Qul jiin, huwa, haydiin sun, osoo isiin haydii qabdu waliin rafuun, adan, rakkinaa fi ammallee rakkinaatitti illee haraam. Qul jiin, huwa, haydiin sun, adan, haraami osoo hin ta'in, isii haydii qabdu waliin rafuun haraami takkaa rakkina sirra fida. Fa'taziluu, irraa fagaadhaa, nisaa, dubartii, fil mahiidi, fi makaanil mahiid, bakka qaawa dhiigni sun irraa gad jigu irraa fagaadhaa. Walaa taqrabuhunna, ittiin dhalaawinaa, hattaa yaxuurna, haga xaharatutti. Fa'idaa taxaharna, wayta isiin xaharatti, fa'atuuhunna, itti kottaa, min haythu amarakum, bakka rabbiin itti isin ajajeen. Inna Allah, rabbiin guddaa, yuhibbu, ni jaalata, attawwaabiina, warra tawbaan mamma deebi'u, wa yuhibbu, ni jaalata, almutatahhiriin, ummata najisa waan adda addaa irraa qulqulleeffatu rabbiin ni fedha. Nabiyyalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ummanni yahudaadhaa eegaanii fi takka dubartiin isaanii xaara dhabde, laa yuwaakiluuhunna walaa yushaaribuhunna walaa yujaami'uhunna fil buyuuti, wa kaanuu yukhrijuhunna min albeyt. Dubartii manarraa ofirraa baasan, nyaatallee wajjin hin nyaatan, waliinillee hin dhugan. An nama daftara takka gaafadhee naani, yeroo isiin xaara hin qabnellee akka nyaatan dalayneef, nyaatallee waliin dalagan, manaa baatti dubara. Nabiyyalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waa cufaa waliin dalagaa illa nikaaha, waliin rafuu malee. Duba wayita kana Abbaad ibn Bishrii fi Usayd ibn Hudayr ergamaa rabbii dhufanii, yaa Rasuulallah, Yahudaan eega akkana taate, isin Yahudaa khilaafaa jennaani, Yahudaan nabi Muhammad shari'uma teenya khilaafuun kan dhufee jaan. Wayita kana, yaa Rasuulallah, fakhaalifuum eegeetan, afalaa nujaami'uhunna fil mahiid, isii xaara hin qabne waliin hin rafnu jennaani, fatalawwana wajhu nabi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbii hedduu dallane. Bas sahaabaan isaa lame, sahaboonni lachuutu ergamaa rabbii nurra laalee beekaniiti, nurra laalee takkaa nurra aaree beekanii firraa biraa deeman. Eegasii aannan tokko itti ulfunaan, deemaa yaamaa jeen. Ijoollee lameen yaamee yennaani aannan kan hinaafu ergamaa rabbii bas nurraan aarree beekan. Waan jeeni, yasaaluunaka anil mahiid, qul huwa adhan, inni sun haraamii takkaa rakkina isinirra fida. Fa'taziluu, irraa fagaadhaa, nisaa, dubartii teeysan, fil mahiidi, aawa fincaanii sun irraa fagaadhaa. Nabiyyala Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dubartii bakki waliin rafanii qaawa yeroo dhiigni irraa gad jigu sun, fi makaan ilmahiid, laa fi waqti ilmahiid. Yeroo xaara dhabde irraa fagaadhu osoo hin ta'in, bakka dhiigni irraa gad jigu sun irraa fagaadhu. Ergama maali Aishaa gaafateeti Masruuq ibnu Ajda'a, yaa ummaa jeen, wayin si gaafachuu fedha, asirraa hin qaanfadhaa jeen. Na gaafadhu, ani haadha teeti, na gaafadhu jettee ummaa takka gaafatini. Tokko tokkoon keenya haadha mana isaarraa maaltu halaalii fi yeroo isin xaarran waa jetteeni, maa fawqa al-izaar, waan gartee bakka sila jilbaa fi waan ni kana osoo hin ta'in qaama saalaarraa fagaadhu waliin taphachuu ni dandeessaa jettee naga dandeessutti. Wayita gaafamte, annabi sallallahu alaihi wasallam kaana yulqii alayha al-izaar, googaraa isii wayita uffatte bas walumaan taphata, walaakin laa yujaamicuhaa, waliin hin rafu. Walaa taqrabuunna, ittiin dhalaawina, hattaa yaxuhurna, haga isiin xaarattu. Faidaa tataharna, wayita isiin xaaratte, faatuhunna, waliin rafaa, min haythu amarakumullah, bakka Rabbiin itti isin ajaje, fi simaamin waaxidin, sun gartee qaawa fincaaniiti. Kanaaf Haafid Ibnu Kasiir rahimahullah waan jedhu, wa haadhaa nadbun ityaanuhunna, waliin rafuun isaanii yeroo dubartiin dura xaarate walii rafuu keessatti gartee caalmaya jiraa jedhe. Maaliif? Faidaa tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah, yeroo isiin xaaratte walii rafa, yeruma isiin xaaratte walii rafuu keessa caalmee guddaa jiraa jedhe. Yeroo sun dubartiin abbaa manasiititti ida'amuu feeti, kun waan ma'ruufa. Haa maali, Ibnu Hazmi Zaahiri waan jedhuuni, waadaa waajibun, kuni waajiba. Namtichi haadha mana isaatii waliin rafuun yeroo takka xaaratte guyyaa tokko waliin rafuun dirqama, dirqamumaa osoo hin ta'in wanni sun manduuba. Haati manaallee yeroo sun hedduu feete jechuudhaaf waliin rafuu abbaa mana isiitii waliin. فإذا تطهرن فاتون من حيث أمركم الله. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام dubartii wayita isin xaaran qabaanne waliin rafan. Ammallee abaantaara jira, yoo ammoo isii dhiiga qabdu yoo waliin rafe, hadiisa Abdullah ibn Abbas, sadaqaa firraa baasi diinaara tokko takka diinaara cinaa, alaa khilaafi madhab. Inna Allah, Rabbiin guddaa, yuhibbu, ni jaalata, attawwaabiina, warra tawbaa deddeebi'u, ويحب, ni jaalata, المتطهرين, warra xaaran. Bakki khilaafni jiru, dubartiin takka yoo ni fedhiin irraa dhaabbate waliin rafuu dandeessa moo eega takka irraa dhaabbate haga xaaratutti waliin rafuu hin dandeessu? Garii waan jaan irraa dhaabbatuun xaarachuu, garii waan jaan lakkii xaarachuu miti, irraa dhaabbatee xaarachuun dirqama. Yoo bishaan dhabduu yennaan gidaaruma qabattee taymuma godhattee yuwaaqi'u zawjuha, jaarsisii waliin rafa bas. Ammoo yoo nifi isin firraa dhiitee waliin rafuun akkasii, maadaama maqaa dhiigaarra jiruun dura qulqulleeffatuun. Maaliif? Wayuhibbu almutatahhiriina, xaarachuun dirqama. Nisaa'ukum, dubartiin teessan, harsun lakum, awruu teessan. Faatuu, kottaa, harsakum, awruu teessan, annaa shiitum, kayfa shiitum, bakka feetanii kottaa. Aayaa wanni irra buute, ummanni Yahudaa waan jaan, intaloo tokko qaawwa fincaaniiti yoo waliin namtichi gama duubaati yoo qaawwa fincaaniiti waliin rafe, isii akkana garagalchee duudee isii garagalchee yoo qaawwa fincaaniiti waliin rafe, ilmoon sun teeyse shalaalaa dhalataa jira. Waytara kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala raddan alayhim, rabbii isaa irra godhe, nisaa'ukum, dubartiin teeysan, harsun lakum, awruu teeysan. Faatuu, koota, harsakum, awruu teeysan, annaa shiitum, bakka feetanii. Kanaaf Abdallah ibn Abbas, muqbilatan wa mudbiratan wa mustalqiyatan wa mubaarakatan, jilbaan qabattee, ciistee, dhaabbattee, cinaacha mirgaa bitatti, idaa kaana almakaanu fi simaami waaxidin, qaawa fincaan irraa ba'u yoo ta'e bas, duubaan osoo hin ta'in qaawa fincaaniitiin akka feete garagalchitee walii rafuu dandeessa. Waadaa raddun alayhim, ummata Yahudaa rabbiira godha. Hadiisa biraatti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita Madiinaa galan, aakaa bayna almuhaajiriina wal ansaar, ummata ansaaraatii fi ummata muhaajirtoota obboleeyyan godhe. Gariin ummata muhaajirtoota dubartii warra ansaaraa heeruman fuudhan. Fuudhanii yennaani kanaa hedduu gurbaa warra muhaajiraa tokko intala ansaaraa takka fuudhu. Wayita kana wakaanu almuhaajiruuna yashrahuuna sharahan munkaran, dubartii akka addaa waliin rafan. Warri muhaajirtoota ummata magaalaati, Makkarraa dhufanii miti, ummanni ansaaraa gabare. Wayita kana wakaanu yashrahuuna sharahan munkaran, wayita kana jaartii waa iteeni, wayita bakka hirribaatti, aboo akkam na godhuu deemu, sii waliin rafa, akka isin beeytu malee akka biraatti ittiin, aboo yoo sii taate taafran qalloo naa waliin raf, yoo hin qaana irraa fagaadhu, taafran qalloo akkan macciisin jala ciisee mi gubbabbahu tana beektisi, aboo tana miti, a'a, yoo sii taate tan tana ala huma du'eetiin dhabamu mataa lama naa ta'u waliin hin rafne. Akkasumatti hanqatee ergamaa Rabbi bira dhuftee himate, yaa Rasuulallah, bar gurbaan akkana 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 naan jee. Aayaan buute, aayaan bakka lachuutti buute, nisaa'ukum harsun lakum, ooyruu teessan. Faatuu harthakum annaa shi'tum, ooyruu maaliif fakkeeysee? Waan isiin oomishtu. Ooyruu way oomishti miti? Ooyruu waan dhanne ooyruudha. Wanni itti fakkeeyse ooyruu waa oomishtu, dubartii ta bultii qabdu ta ilmaan dhaltu banaan. Faatuu harthakum annaa shi'tum, akka beekanii waliin rafaa, ammoo gama duubaatiin waliin rafuu dhoorgaadha. Inna Allaha laa yastaxyi anil haqqi aw kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam. Laa taatu nisaa fi adbaariinna, dubartii qaawa fincaan hin ta'inin qaama buudaatiin waliin hin rafina. Wakadhalika la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ataa imra'atahu fi duburihaa. Duburaa yoo waliin raffe abaarama. Laa taatu nisaa fi maxaashihinna, gama duubaatti waliin rafuun dhoorgaa. Hadiisa hedduu jira dubartii gama duubaatti itti daamuun dhoorgaa hatee sun guutumatti haram. Laa yanzuru Allahu ilaa rajulin ataa imra'atahu fi duburihaa. Nama duubaan waliin rafu guutumatti, dhiira dhiiraa waliin, dhiira dhalaa waliin, abbaa manaa haadha manaa duubaa wajji rafuu hin danda'u. Qabeenya isii qabeenya isaati isiin maasii wa dubur. Dubura waliin rafuu hin danda'u. Qaama kaan akka fedhe waliin rafuu danda'a. Naam. Waqaddimuu li anfusikum, lubbuu teeysaniifillee dabarfadha. Lubbuu teeysaniifillee dabarfadha. Nabiyyala Muhammadiin fassare waqaddimuu li anfusikum. Tokkoo keeysan law idaa ataa ahadukum ila ahlihi faqaala allahumma bismillah allahumma jannibnaa wa jannibi shayxaana maa razaqtana. Thumma quddira baynahumaa waladun falan yadurrahu ash-shayxaanu dhaalika al-walad. Yeroo warraa walii raftan bismillaahi, yaa Rabbi shayxaana irraa nu fageessi. Shayxaanallee waan nu kannituu kanarraa fageessii jaati. Du'aa'ii godhadhaa yoo tanaatiin iddoo halkan wayita isin waliin raftan sun ilmoon achirraa argamte shayxaan ilmoo sinirra rakkina fidu jechuun nama qaalii Rabbiin godhe Rabbiin isitti kannu jira. Wattaqullaha, Rabbii keessan sodaadha. Wattaqullaha, Rabbii keessan sodaadha. Dubartii gama duubaatiin waliin rafina. Wattaqullaha, Rabbii keessan sodaadha. Dubartii isii xaara hin qabne waliin rafina. Wa'lamuu, beekaa, isiniin kun annakum, isiniin kun mulaaquuhu, Rabbii keessan numa qunnamtan. Sahaabaarraa yeroo duraa warra duburaa walii rafuu ni danda'a jee jirurraayi. Nisaakum harsu lakum faatu harsakum annaa shiitum kana fassaranii. Waan jee Abdallah wayita raddirra godhan wanni sun dogongora, dubartii gama duubaatiin walii rafuu hin danda'an guutumatti. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaaquuh wabashshiril mu'miniina, yaa Muhammadaw ummata mu'mintootaa jannanni akka isaanii jiru gammachiisi. Walaa taj'alu Allaha, kakuu Rabbii tana hin godhatinaa, urdatan maani'an wa haajizan, girdoo hin godhatinaa. Kakuu Rabbii girdoo hin godhatinaa. Liaymaanikum bisababi aymaanikum, sababaa waa raaqattanii. Walaa taj'alu Allaha, Rabbii kana hin godhatinaa jechuun kakuu Rabbii hin godhatinaa. Urdatan, girdoo takkaa waan dahoo itti hin godhatinaa. Urda jechuun dhaaba manaati. Idaa khaalafa qawlii hadiisa nabi sallallahu alaihi wasallam fadribuu qawlii bi'urdi al-haayit. Dhaaba manaatiin dhawaa jeen. Urdi jechuun dhaaba. Amma waan girdoo jechuudha. Fuutanii akka dahoo takka gaachana hin godhatinaa maqaa Rabbii kan ittiin kakattan kana maalirraa? Li'aymaanikum bisababi aymaanikum, sababaa kakattaniif jecha maalirraa? An tabarruu min an tabarruu, tola ooluu dhabuurra. Watattaquu, waan sodaa Rabbii irratti isin kaasu dalaguu dhabu. Watuslihuu, waan silaa gaarii qabu dalaguu dhabuudhaaf. Bayna annaasi, gidduu ilma namaatti sulhii godhu. Aboo ani amma durallee ummata kana akkanaan jee, wallaahi yoon isin gidduu seene dubbii tanaan keessaa beekanaa. Eegasii rakkinni dhufe, aboon silaa dubbii tana keessa seenaa, dubbii tanaan amma dura irraa kakadhe hin ta'u isin wajjin hin haasa'u. An tuslihu bayna annaas, gidduu namaatti toltuu dalaguurraa hin kakatinaa. An tabarruu, tola ooluurraa ammallee, aboo an silaa rahimni kiyya kana niin maxxanfadha, garuu amma dura waan akkanaa na godhee wallaahi namticha kana hin maxxanfadhu jee jira. Kanaaf Rabbiin suuratu Nuur inni fida wayta Abi Bakrin Siddiiq Mistah irraa kakate, walaa ya'tali ulul fadli minkum wassa'ati an yunfiquu, aaya akkasumatti ofi guutumatti hin kakatinaa. San booda Abi Bakriin kakuu isaa irraa deebi'eeti bas tawbaa Rabbii barbaadee san booda akkasi gurbaa isaanii maxxanfatu seenee jechuudha. Walaa taj'alullaha, kakuu Rabbii hin godhatinaa, urdatan, dahoo hin godhatinaa. Li'aymaanikum bisababi aymaanikum, sababaa kakattaniif jecha maqaa Rabbii sun dahoo hin godhatinaa. Maqaa Rabbii dahoo takka dhaaba wayii hin godhatinaa. Kawan namni waan barbaadu sun isinirraa ittiin harkane sababaa suni. An tabarruu, tola ooluu dhabuudhaaf. Watattaquu, waan sodaa Rabbii irratti isin kaasaa dalaguu dhabuudhaaf. Aboo kon salaati lakkii boo masgiida kana waan akkanaa jira. Wallaahi yaa Rabbi an masgiiduma sun hin fidin jeetiin. Masjida irraa kakadhe yoo masjida dhufe sodaa Rabbii isaa jedhamu. وتصلح بين الناس من أن تصلح بين الناس. Jidduu ilma namaatii toltuu dalaguu dhabuuf. والله Rabbiin guddaan سميع dhagaadha. Waan isin irraa kakattan Rabbiin numa dhaga. عليم Rabbiin ni beeka. Waan isin irraa kakattaniif cufa ni beeka Rabbiin. Mala dha'uudhaaf kakattanuu kakachuu baattan Rabbiin ni beeka. لا يؤاخذكم الله Rabbiin isin hin qabu. مؤاخذة jechuun على وجه الحرج. Dilii Rabbiin isatti hin qabu. لا يؤاخذكم الله Rabbiin dilii isaniif isin qabu. Isin hin qabu باللغو dogongora. في أيمانكم kakuu teessan keessatti argamtu. ولكن ammoo يؤاخذكم Rabbiin dilii suniitiin isin qabu. Sun tami بما كسبت بمعنى بما عقدت waan jabeessite. قلوبكم qomti teessan waan jabeessite. Waan qomarraa kaatanii kakattaniif Rabbiin isin qabu. Darasichi Aishaa gaafateetti وهي معتكفة isii gartee hiraa jirtu waan ta'e yaa umma. Farsoollee dhugin jimaallee nyaati maali? Ummanni xabiibni kun fayyaa.